lafti citaan manneen barnootaa keessa jiru lafa ba'uun qabu. Qotamee hojii nyaata barataaf ooluu qaba. Gandi keenya hundumtuu hojii kana ofitti fudhatanii hojjetaa jiru. Kanneen facaasan jiru, kanneen lafa bulleessanii facaasaa itti aanuufis of eeggatan jiru. Qonna irraa kuntaala hedduu gara kuntaala 3,000 ol argannee jirra. Kanaaf waliigalaan qonnaa wajjinis gaafa laallu milkaa'aadha jechuu dandeenya. Akkuma hojii nageenyaaf xiyyeeffannoo laannee odeeffannoo hojii nageenyaa irratti fuunee hojjennu kan buusaa gonofaa irrattis akkasitiin qindeessinee kan hojjennu waan jedhu kaasu fedheni. Lafa qonna buusaa gonofaaf adda ba'ees qotamee ooluu qaba jennee gaaddisa buusaa gonofaan olii gallee hojii kana milkeessuu keessatti xiyyeeffannoodhaa fi qindoominaan hojjennee yoo raawwanne jijjiirama sirnaati. Qonna buusaa gonofaas gandoota geetama tiraakteraan jechuudha kan qochiisaa jirru. Tiraaktera macarraa ta'ee bara kana tiraaktera baay'ee argannee jirra. Jalqabnee irratti jechuudha tiraakteraan Qashimaandoo irratti, Baamsoo irratti, Mareesuu qaamaan Ashunfaa irratti. Bara darbe jijjiiramni jiru fooyya qabeessa. Bara kana immoo addatti hojjennee milkeessina kan jennu gaaddisa buusaa gonofaa keenyaan murteessinee hojiitti gallee kan jirruu fi Oromoon bifa kaleessa dheengaddaa jiru keessaa ba'ee gargaartummaa keessaa ba'ee gara gargaaruutti ce'uun ajandaa hunda keenyaa ta'uu qaba kun nu ilaallata. Akka aanaa Gullisoo keessatti risoorsii jiruun kanaa oliyyuu hojjechuun hin danda'ama jechuudha. Kuni hanqina nu uumnedha. Sektarichas qabatee anas dabalatee gara fuulduraatti bara kana karooruma jalqabaa irraa kaafnee karaa guutuu ta'e irratti xiyyeeffannee kan sirreessuu qabnu akka ta'e kaasuun barbaada. Qotee bulaan qotachaa ture. Mee risoorsii maqamnu deemaa ilaalaa. Adara aguggufnu biyya kanaaf hojjennu. Sektoroonni buusaa gonofaa hooggantanis hojii kana istiraatejikaalii hoogganuudha. Mana hojii sana kapasitii biildiingii hojjechuun qaama koree qindeessituu wajjin wal ta'uudhaan hojiin kun dhuguma immoo kan inni milkaa'uu danda'u paartii bulchaan aanaa sana keessa jiru dhugaa dubbachuuf amma hojii kana kan inni milkoomne fi kan inni galma geenye amma kana hojjen bulchaan ofitti fuudhee qabachuu. Buusaan gonofaa kallattiidhaan ummata keenya kan ittiin gargaaru, dinagdee kan ittiin horannu, kadhaa namaa dhiisnee wal cina dhaabbannee kan ittiin rakkataa keenya gargaarree bara dabarsinuuf ta'uusaa hooggansi sirriitti hubatee ummata hundeedhaan sochoosuudha. Buusaa gonofaa dhaabbata of danda'ee fi dhaabbata gargaarsaa yookaan ooroo ID gochuuf kan nuti hojjechuun irra jiru qabeenya guddaatu jira. Deddeebinee kaleessas akka walitti himaa turre. Qabeenya kana qixaan hooggannee ummata keenya hubachiisnee yoo kan walitti finnu ta'e humna guddaa mootummaa Oromiyaaf abdii guddaa ta'uu danda'u, ummata Oromoo maraaf abdii guddaa ta'uu danda'u ta'uu hin dandeenya.